بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه مخلصا حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، هرانتنا كما برمي الجنون مسلمة مالته قبا يرو بلان أرقمته كنا والقبسيفني dhukkuba yeroodha COVID-19 wal qabatee hawaasni muslimaa irraa maaltu jira, maal tahuu qaba, shari'aan maalirratti isa kakaaste, shari'aan maalitti isa jajje, shari'aan maal isaaf keette waan jedhu irraahi laalaa turre. Ammallee isatti aansuudhaan manhajni nabiyyii kennaa nagaa firaammanni isaan irra haa jiraatu akkam ture akka COVID-19 takkaahuu xaacuuna daddarboo ta'ee argame akkamitti dhibee kanarraahi uf tiksina waan jedhu laallaa jechaadha obboleeyyoo kee. Inni duraa shari'aan islaamaa teennaa qulqullinnatti nama jajje, qulqullinna qaama isaa guutuun guututti eegutu isarra jiraata jechaadha. Tuun ammoo qulqullinna naannoo isaa haalaan eegutu isarra jiraata jechaadha. Qaamni isaa qofti qulqullaahee yoo manni isaa qulqulluu hin ta'in kun qulqullinna waan hin jedhamneef jecha. Yagguu dhibeen akka ammaa kan argamu maaltu irra jiraata? Ufillee tiksuudhaaf, namarraallee uf tiksuudhaaf, yoo ufillee kawanna jedhamu dhibee kanaan qabamu taate fayyaa isaatiifillee mana taa'utu isarra jiraata jechaadha. Ammallee namaan adda adda faffagaatutu isarra jiraata jechuudha. Yeroo dhibeen akka ammaa kana baay'atee wal keessa faca'etti yoo hajaadhaa fi rakkinna ta'ee qabahu taate maaltu isarra jiraata? Fageenya isaa eeggatee bakka deemetti asbaaba takkaahuu waan ajaja mana yaalaatii fi qaama dhimmi kun ilaallatu irraa dhufutti fayyadamee akkasitti of eeggannoo gochuutu isarra jiraata jechuudha. Ammallee dawaa kennamuuf itti fayyadamuutu irra jiraata jechaadha. Inni shaneessoo ruqiyaa sharciyyaallee fayyadamuutu isarra jiraata jechaadha. Inni jaheessoodhaa adkaara fi du'aa itti isarra jiraata jechaadha. Adkaara ganama, adkaara galgala, adkaara yeroo mana isaatii bahu, yeroo mana isaatti deebi'u, akkuma san du'aa'illee gara rabbii isaatti subhaanahu wa ta'aalaa kufee du'aa'ii haalaan gochuutu isarra jiraata jechaadha. Ammallee xibbii nabawiillee nabiyyii keennaallee sallallahu alaihi wasallam fayyadamuutu isarra jiraata jechaadha. Inni itti aansu ammoo booda rabbii irratti hirkateen boodaahi sababaa waan fayyaa ittiin barbaaduuf waan dhibee kanarraa ittiin uftisu fayyadamuutu isarra jiraata. Kun ammoo waan shari'aa islaamaatiin wal faallessu tokko hin qabu jechaadha. Ammallee inni sagleessoodhaa obsuudha. Waan isa mudate irratti obsee ajrii isaatiif mindaa isaa rabbii kiyyarraa argadha jedhee rabbii isaa irratti subhaanahu wa ta'aalaa herreegatutu isarra jiraata jechaadha. Inni kurneessaadhaa salaata isaatii fi ibaadaa isaa haala shari'aan isaa laaffifteen fayyadamuutu isarra jiraata jechaadha. كنا والقبته عمر بن الخطاب رضي الله عنه ربي نسره يا جالته مالته يقو خلافا إسا يقو موتما إسا غر شامي به جتشار يقو غر شامي به وسو إني قرار رجرو بي شامي خيستي دبيني أرقمو طاعون أرقمو يقو دقهم نمين مري أجيسي جتشا أمتي سولين جرو مري أجيسي يقرين إساني ديمي چمخان كي اتفوفي يا أمير مؤمن توتا جدي cinaan isaanii ammoo maal jedheen lakkaa yaa amiira mu'mintoota lubbuun ammiin si waliin jiruutiif lubbuu keellee baraaruuf jecha deebi'uu qabdaa gara biyya kanaa hin seenini jedheen jecha. Umar bin Khattaab radiyallahu anhu maal godhe deebi'uu irratti murteesse. Abaa Ubaydaan bin Jarrah maal jedheen yaa amiira mu'minaa jedheen sila murtee rabbii irraa hidheessitaa jedheen jechaadha. Osoo namni kana jedhe si tahuu baate osoo namni kana jedhe si tahuu baate yaa Abaa Ubaydaa jedhee kanaaf sirriidha. Murtee rabbii irraa hidheessina gara murtee rabbiititti jedhee jechaadha. Kanaaf namni kamiihuu
uf eeggannoo cimaa gochuun illee isarra jiraata jecha nagahaa fi nagaha ufiitii fi nagaha nama isa waliin jiraatuuf hawaasa waliin jiraatu isaallee eeguun barbaachisaa waan ta'eef jechaadha. Aqiidaan takkaahu amantaan teennata islaamaa maalirratti nu ajajji murtee rabbi keenya irraa murtaahe khayrii taatuu akkuma san hamtuu taatuu toltuu taatuuhu gammachuudhaan fudhachuu jaalalaan fudhachuun akka nurra jiraatu itti nu ajajji jechaadha. Kun amantii aqiidaa muslimaatii jechaadha. Maaliif arkaanni imaanaa keessaa takkaahu utubaalee arkaana imaanaa keessaa tokko jechaan tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Kanaaf waan si mudatu irratti ammoo itti booda obsitee herreega takkaahu rabbi kan kee irratti mindaa isaa herreegatutu sirra jiraata jechaadha. Dhibiin xaa'uuna isiin maalidha? Shahaadaadha muslima kamiifuu jechaadha. Min rahmatillaahi tolinna rabbiin nutti oolee maalidha? Namni dhibee akka kanaatiin du'u sadarkaa shahiidaahii argataa jechaadha. Sha'aniin haalli mu'minaa yeroo kamiinuu maal ta'uu qabaa? Al-iltijaa'u ilallaahi ta'ala gara rabbii isaatitti deebi'utu sirra jiraata. Waqtal masaa'ibi washadaa'id yogguu balaa wayiitii fi cinqii wahii rakkinni wahii isa mudamte maal ta'utu sirra jiraata? Gara rabbii isaa deebi'utu sirra jiraata. Wa husni dhanni billaahi rabbii isaa irraa toltuu kajeelutu isarra jiraata. Dirqama ta'a nama muslimaa irratti maaliin gara rabbii isaa subhaanahu wa ta'aalaa deebi'uun waa hunda keessattuu jechaadha. Diliiwwan dalagaa ture irraa boo'ichaan of qaqqabiinsaan gama rabbii isaatti deebi'ee cimee rabbii isaa kadhatutu isarra jiraata. Akka rabbiin balaawwan takkaahu rakkinna argame kanniin nurraa kaasu isarraallee kaasu nama hundarraa kaasu du'aa'ii baay'isutu nurra jiraata. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan fide hundahu dandahaadha. Imaanuma keenna dandeettima keenna laaluudhaafi takkaahu nu jibbeetii miti callaa fi kaawwan adda baasuudhaaf rabbiin keenna fide. Kanaaf inshaallah hardhaan tan asumarratti goolabnaa wa aakhiru daawaanaa أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعاة للهدى دنيا ودينا على منهاج خير المرسلين وبالحسنى نشق سبيل رشد إلى جنات رب العالمين.